gamoo mootiirra naanna'u duwwaan nan baasu. Faalaa baashee laa raadiyaa. Gamoo mootii keessa asiif achi woggochuu duwwaan nyaata filadhee nyaachuu duwwaan. Amma yoomitti isa jedhu yaadu gaafa nama ga'aa ta'u ofirra darbee waa'ee jireenya isaanii darbee waa'ee lammii isaati waa'ee qomoo isaati yaaduu jalqabe. Ani bilisummaadhaan yoon jiraate iyyuu sabni koo garbummaatti jira. Ani nyaadhee yoon bule iyyuu sabni koo agabuu bulaa jira. Ani fayyaa yoon ta'e iyyuu sabni koo dhukkubsachaa jira. Ani mirgi koo guutummaatti eegamaa yoo ta'e mirgi lammii kooti garuu sarbamaa jira. Nagaaf ayyaanni Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Waaqayyotti gammachuu guutuu qabnaa. Waaqayyo nu gargaaree barumsa keenya yeroo darbe jalqabne waliin itti fufuudhaaf ayyaanni Waaqayyo nu baay'ateera. Yeroo darbe kutaa tokkoffaa keessatti seera ba'uu boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irra isa jiru seenaa jireenya Museetiin wal qabsiifnee nama ga'aa ta'utu barbaachisa kan jedhu waliin barachaa turre. Namoonni barumsi sun isin hin qaqqabne piroofaayilii kana jala seenaatii baradhaa. Isin fayyada. Namoonni baay'een dhugaa naa ba'aa turtanii barumsi sun humna akka qabu barumsi suni jireenya keessan irratti dhiibbaa guddaa kan uumaa jiru. Baay'een keessan dhugaa ba'aa turtan. Namoonni isin hin qaqqabne immoo piroofaayilii makan full akkaawuntii tiiktaakii Joosii Star Evangelistii jedhu akkasuma immoo yuutuub chaanaalii Mucaa Wangeelaa jedhuunis dubbii Waaqayyo barsiisaa irra karaa lamaan isaatiin nu hordofaa. Har'aa itti fufnee kutaa lammaffaa kana keessatti maal ilaallaa? Museen erga nama ga'aa ta'e maal godhe isa jedhu ilaalla. Macaafa qulqulluu keessaa seera ba'uu boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irra isa jiru waliin dubbifannaa akkasitti. Museen nama ga'aa erga ta'e gaaf tokko gara sanyii isaatti gadi ba'ee hojii isa ba'aa ulfaataa isaanitti ta'e sanaa in ilaale. Namni Gibxii tokko Ibroota sanyii isaa keessaa isa tokko utuu rukutuu argee. Waaqayyo wajjin kadhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa galanni siif haa ta'u. Barsiisaa keenya, geggeessaa keenya, eegumsi kee faraarri kee guddaadha si haa galatu. Kun amma dubbii kee akka dhageenyuuf ayyaana waan nu baay'istee ulfaadhu. Gaafa dubbiin kee lallabamu, gaafa dubbiin kee dubbatamu seenaa miti. Inni kan namoota gargaara, hin fayyisa, hojii hojjeta. Dubbii kee keessa tokko hafuurra lafiif samiin kun darbuun akka salphatu dubbii kee keessatti caafamee jira. Humna qaba sagaleen kee. Har'as namoota hidhaa keessatu jiranii, gaaffii keessatu jiranii, dhukkuba keessatu jiranii amma dubbii kana dhagaa jiran harki kee lafa isaan jiranitti isaan qaqqabu. Waan nu barsiisuu barbaaddu nu barsiisi. Waan nu ibsu barbaaddu nu ibsi Gooftaa. Lafa isa mijataa dubbii keef ta'u isa ija gaarii ija dachaa dhibba kennu nu taasisi. Dhugaa dubbii keetii nu barsiisi. Yeroo keenya to'adhu. Maqaa Yesuusiin ameen. Kutaa darbe keessatti seera ba'uu boqonnaa 2:11 iddoo nama dubbise irratti nama ga'aa ta'uutu barbaachisaa kan jedhu barachaa turre. Adeemsa Museen keessa darbeettiin nama ga'aa ta'e ilaalaa turre. Museen bara ulfaataa keessa dhalachuusaa, bara mijanne keessa, bara labsiin du'aa baafame keessa dhalachuu Musee ilaalaa turre. Kanaaf namoonni yeroo tokko tokko gaafa lafa yaadan, lafa mul'ata isaanii ga'uu dadhaban akkasitti. Ani baran dhaladheetu akkasii, baran dhaladhee sirrii miti jedhanii bara sababa gochuu barbaadu. Yaadi Waaqayyoo garuu baraan hin daanga'u kan jedhu ilaalaa turre. Museen erga nama ga'aa ta'e maal godhe? Akkasuma immoo nuyi gaafa nama ga'aa taanu maal goona? Tarkaanfii akkamii fudhannaa isa jedhu ilaalla. 2:11 iddoon dubbise akkasitti. Museen nama ga'aa erga ta'e gaaf tokko gara sanyii isaatti gad ba'ee hojii isa ba'aa ulfaataa isaanitti ta'e sana in ilaalee jedha. Bal'inaan seenaa Musee yeroo darbe dubbadheera. Asitti Museen nama ga'aa erga ta'ee jedha. Maal godhe? Gaaf tokko gara sanyii isaatti gadi ba'ee. Museen kaleessatu nama ga'aan ta'ini akkuma yeroo darbe dubbachaa ture kan inni itti gadi ba'u jireenyi isaa, laayif istaayiliin isaa, wantoonni inni godhu mana Fara'oon keessa ture, gamoo Fara'oon keessa ture, maasiima warra Gibxiitti gadi ba'aa ture, lafuma jireenya isaanii oola ture, isaanuma wajjin ba'ee gala ture. Siree yoo ta'e filateeti, nyaata yoo ta'e filateeti, waan barbaachisu hundumtuu ulaagaan guutamee fi filannoodhaan jiraata. Waa'ee isa sanaatu isa gammachiisa. Waa'ee isa sanaatu itti dhaga'ama ture. Amma nama ga'aa ta'utti ofii isaarran dabarre. Amma nama ga'aa ta'utti waa'ee masaa yaada ture. Erga nama ga'aa ta'e garuudha. Aleluuyaa. Gara sanyii isaatiitti gadi ba'ee. Aleluuyaa. Erga gadi ba'ee hojii isa ba'aa ulfaata isaanitti ta'e sana in ilaale. Namichi Gibxii tokko Ibroota sanyii isaa keessaa utuu rukutu in argee jedha. Waa tokkotu itti dhaga'ama. Lafiin jiraachaa jiru kun ikkoo lafa kan koo ta'e miti.
Manni keessa jiraachaa jiru kun mana kan koo ta'e miti. Aadaan amma ittiin jiraataa jiru kun aadaa koo miti. Afaan nama dubbataa jiru kun afaan koo miti. Nyaanni nyaachaa jiru kun iyyuu kan koo miti. Ani koo lakkaa mana ormaan jira. Ani koo bakka sirrii hin jiru. Ani koo bakka qomoo kootii hin jiru. No! Gamoo mootiirra naanna'u duwwaan nan baasu. Faalaa baashee laaraadiyaa. Gamoo mootii keessa asiif achi woggochuu duwwaan. Nyaata filadhee nyaachuu duwwaan. Hamma yoomitti isa jedhu yaadu. Gaafa nama ga'aa ta'u ofirra darbee waa'ee jireenya isaarra darbee waa'ee lammii isaati. Waa'ee qomoo isaati yaaduu jalqabe. Ani bilisummaadhaan yoon jiraadhe iyyuu sabni koo garbummaatti jira. Ani nyaadhee yoon bule iyyuu sabni koo agabuu bulaa jira. Ani fayyaa yoon ta'e iyyuu sabni koo dhukkubsachaa jira. Ani mirgi koo guutummaatti eegamaadha yoo ta'e mirgi lammii kooti garuu sarbamaa jira. Sabni koo dhoqqee dhiitaa jira. Mee gara saba kootan gadi ba'aa jira. Akkas obboloota koo waa tokkoon isinitti hima. Namni gaafa nama ga'aa ta'u waa'ee qabeenya isaatii miti. Waa'ee barnoota isaatii miti. Waa'ee ofii isaatii, waa'ee jantaa isaatii miti. Isa keessaa baana. Nama ga'aa jechuun waggaa 40 guutuu miti. Waggaa 40 ga'uu miti. Sammuun namaa bilchaachuudha. Hafuuratti guddachuudha. Museen gaafa nama ga'aa ta'u waa'ee qomoo isaatii yaaduu jalqabe. Ilaa jireenya achi keessaa sarkiliin mana mootummaa keessaa baay'ee hin beektu waan ta'eef baay'ee namatti tola ture. Gadi bahi nama hin godhun ture. Bakka achi keessa bashannanii akka jiraatan nama godha ture. Museen gaafa nama ga'aa ta'e garuu Ola rabagaa takraadiyaa. Kana dhiisee gadi bahee saba koo ilaaluun narra jira. Gara saba isaatiitti gadi bahe. Kaleessa gamoo Fara'oon irra dhaabate achi gadi ilaala. Kanarraa gadi buutu naa ta'a. Erga maal ta'e? Erga nama ga'aa ta'e. Isa booddee gamoo Fara'oon irraa gadi bu'ee gara qomoo isaatti. Haleluuyaa. Gara lammii isaatti gadi bu'e. Ilaa nami gaafa nama ga'aa ta'u waa'ee ofii isaa irra darbee, waa'ee dantaa isaa irra darbee, waa'ee jireenya isaa irra darbee, waa'ee lammii isaatii yaaduu jalqaba. Waa'ee saba isaatii yaaduu jalqaba. Waa'ee dhaloota yaaduu jalqaba. Namoonni tokko tokko jiru bakka. Waa'ee saba kanaaf, waa'ee dhaloota kanaaf, miidhama dhaloota kanaaf boqonnaan qabanii bakka. Aara galfiin qaban bakka. Jireenyi isaaniitu guuteeyyuu, jireenyi isaaniitu tottoleeyyuu. Waa'ee lammii isaanii fedhanii riba malee kan bulan baay'eetu jiru. Namoota Waaqayyo namoota gurguddoo akkasiitu jira. Namoota Waaqayyo namoota jajjaboo akkasiitu jira. Faallaa kana ammoo kan ta'an jiru. Ofii isaanii jiraannaan, ofii isaanii ta'ennaan dhalootaaf kan iyyaan, biyya miidhamuuf kan iyyaan, lammii isaaniitiif kan iyyaan. Nama ga'aa ta'u. Dhugaan isinitti hima nama ga'aatu barbaachisa. Namni ga'aan immoo gola ol baqatamti. Namni ga'aan gara sanyii isaatti gadi ba'a. Namni ga'aan gara biyya isaatti, gara dhaloota isaatti gadi ba'a. Saba kana keessa rakkina baay'eetu jira akkuma Museen gadi bu'ee ilaale sana. Dhaloota kana gidduu rakkina baay'eetu jira. Warri ga'aa ta'an gara dhaloota kanaatti gadi bu'u, gara saba kanaatti gadi bu'u, gara warra miidhame kanaatti gadi bu'u. Namni gaafa nama ga'aa ta'u waan dhalootatti ulfaataa ta'e, waan sabatti ulfaataa ta'e, waan biyyatti ulfaataa ta'e ilaaluu jalqaba. Maa inni dhaloota kanatti ulfaataa jiru? Maa inni qomoo kootti ulfaataa jiru? Maa inni saba kootti ulfaataa jiru? Waa'ee sanaatu hirriba dhowwana. Waa'ee sanaatu boqonnaa si dhowwa gaafa nama ga'aa ta'a. Rakkina saba ofii arguu jalqabu. Dhukkuba saba ofii arguu jalqabu. Waa'ee kan ofii duwwaa haasa'atu miti. Waa'ee rakkina ofii duwwaa haasa'atu miti. Waa'ee miidhama ofii duwwaa haasa'atu miti. Hanqoma ofii arguu jalqabu. Museen hojii ulfaataa isa ba'aa isaanitti ta'e sana in argeedha. Namichi Gibxii tokko immoo namicha sanyii Ibrootaa keessaa tokko utuu rukutu arge. Museen gaafa kana argu callisuu hin dandeenye. Kanaa qomoon isaa garbummaa jala jiru. Kanaa lammiin isaa dhoqqee dhiitaa jiru. Isayyuu immoo utuu rukutuu immoo arge. Rukutamuu saba isaa argee hin callifne. Obboloota koo waa tokkoon dubbachuu barbaada. Yeroo kanatti Waaqayyo namoonni ga'aa ta'an gara saba kanaatti akka isaan gadi ba'an barbaada Waaqayyo. Namoota rakkina siyaasaa, rakkina diinagdee, rakkina dhalootaa furuu danda'an. Maaliif? Sabni kun dhukkubaan rukutameera. Sabni kun rakkinaan rukutameera. Sabni kun waan garaa garaan rukutameera. Museen ilaaleen dhiibe. Isa booddee namicha Gibxii sana ajjeesee cirracha jala dhoksee. Namni ga'aan gaafa gadi ba'u biyyaaf furmaata kenna. Dhalootaaf furmaata kenna.